Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee bakka buutota hojjettoota mootummaa dhaabbilee garaagaraa bulchiinsa magaalattii waliin mari'ataniiru. Marichis mata duree siivil saarvisii gahoome badhaadhina Itoophiyaaf jedhuun taa'ame. Maricha irratti kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee kantiibaa itti aanaa fi hoogganaan biiroo misooma industirii obbo Jaanxiraar Abbaay itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee magaalaa Finfinnee obbo Mogos Baalchaa sadarkaa kantiibaa itti aanaatti hoogganaan biiroo misooma humna namaa fi paablik sarvisii magaalaa Finfinnee Dr. Jamaaluu Jambarii fi kaabineen magaalattii argamaniiru. Hirmaattotni marichaas hojiilee misoomaa magaalattii keessatti hojjetamanitti gammadoo ta'uu himanii hooggansa magaalattiitti hojicha keessatti hirmaates galateeffataniiru. ካዛንቺስን ከቤት ያልወጣቸውን ሴት hojiin misooma kaazaanchisitti hojjetame dubartoota manatti hafan ifatti baase. Dubartoota rakkoo adda addaaf saaxilaman dandamachiisuuf hojiin hojjetame waan nama boonsudha. Garuu nuti tajaajiltoonni akkamiin tajaajila hawaasni barbaadu kennuu dadhabnee gaaffii jedhuun qaba. ለሊት 8 ሰዓት ኮሪደር ስራ ላይ መገኘት አጃኢብ ነው የሚያስ hojii misooma kooriidariif hooggansi magaalittii halkan sa'aatii 8tti hirriba malee hojjechuun waan dinqisiifatamudha. Ani soba hin dubbadhu, ija kiyyaan arge. Kanaaf kantiibaan hojii gootummaa agarsiisanii jiru. Hirmaattotni kunneen dhiibbaa qaala'insi jireenyaa geessisaa jiruu fi gaaffii mana jireenyas kaasaniiru. Madaalliin hojjettootaa erga taasifamee waggaa tokko guuteera maaliif ture kan jedhus gaaffii hirmaattota waltajjichaa ture. እንደ ከተማችን ከባድ የሆነ ኢኮኖሚ ጫና አለ የገበያ ውድነት አለ መጋላ ኬኛ keessatti sababa qaala'insa qaban dhiibbaan diinagdee jira shirri diinagdee mootummaa fi uummat walitti buusuuf hojjetamaa jiru kanarratti xiyyeeffannoon osoo hojjetaniin jedha ከዚህ ከቤት ኪራይ ጋር ተያይዞ በጣም ብዙ ችግር እንዳለበት የሰራተኛ hojjetaan kun rakkoo manaa qaba mana kiraadhaanis ol qabatee rakkoo adda addaaf saaxilamneerra hojjetaan hanga tajaajilu kaffaltii argachaa hin jiru. Sadarkaa kantiibaa itti aanaatti hoogganaan biiroo misooma humna namaa fi paablik sarvisii magaalaa Finfinnee Dr. Jamaaluu Jambar faayidaa hojjettoota magaalattii kabachiisuuf bulchiinsa magaalichaa tajaajila geejjiba bilisaa maallaqa kiraa manaaf oolu dhiyeessaa jiraachuu himaniiru. Gaaffii madaallii fi sadarkaa guddinaan wal qabatee ka'eefis deebii kennaniiru Dr. Jamaaluun. ከደረጃ እድገት ጋር ተያይዞ የነበረው ጥያቄ በተደጋጋሚ የሚነሳ ነው. ጋፊን sadarkaa guddinaan wal qabatee yeroo adda addaatti ni kaa'ama. namni yeroo turtiin osoo hin taane waan hojjeteen akka guddatu taasifamaa jira. Madaalii wal qabatee gaaffiin ka'e sirriidha. Nuti federaalaaf erganiitii booddee baatii 5 ta'ee jira. Faayidaa hojjetaa wal qabatee geejjiba bilisaa hojjetaan magaalattii akka fayyadamuuf Finfinneen waggaatti birrii biiliyoona 1 ol baafti. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee tajaajila hawaasni barbaadu kennuuf hojjettoota ga'umsuu fi kenniinsa tajaajilaa diijitaalessuun hojii bal'aan magaalattiitti hojjetamuu ibsaniiru. Ammas hawaasni kenniinsa tajaajilaa irratti komii kaasaa jiraachuu kantiibaa Adaanech himaniiru. ከኑሮ ውድነት አንፃር አንደኛ እንዳነሳችሁት ተጽዕኖ ኢትዮጵያዊ ብቻ አይደለም የዓለም ሁኔታው ተጽዕኖ አለ. Uummanni magaalaa Finfinnee dhimma lamarratti komii kaasa. Uummata waan argate galateeffatu qabna. Garuu dhimma kenniinsa tajaajilaa irratti komii qaba. Lammaffaan kenniinsa tajaajilaa keessatti mattaa gaafatamaan jira jechuun komata. Yeroo tajaajilamaa fixuu kabajaan tajaajila kennuu dhiisuu fi dhamaatii tajaajilamaa baay'isuun ni mul'ata. Gaaffii gaafatamaa jiru hundaa deebisuuf hawaasni tajaajila itti quufinsa qabu argachuu qaba. Gaaffii mana jireenyaa fi qaala'insa jireenyaa wal qabatee ka'eef deebii kan kennan kantiibaa Adaanech rakkoo mana jireenyaa furuuf filannoowwan garaagaraa bulchiinsi magaalattii kan diriirse ta'uu himan. ህዝቡ ሁለት ነገር ያማራራል. qaala'insi jireenyaa akkuma isin kaaftan rakkoo addunyaa maraa muudateedha. Garuu bulchiinsi magaalaa rakkinicha furuuf tarkaanfiiwwan hedduu fudhateera. Hunda ol ammoo oomishaa fi oomishtummaa guddisuudha. Jiraattonni magaalattii hundi oomishuu qabu. Rakkoo mana jireenyaa jira. Gaaffii hawaasa magaalaa Finfinnee hundaati. Filannoowwan garaagaraa diriirfamaniiru. Filannoowwan kana keessatti hammatamuun barbaachisaadha.